Amma naa galaa jirti. Ilmaanuu mootummaa waliin bulchitu jechuun walitti hin dhiisanii jechuudha. Walitti hin dhiisan jechuudha malee wallaaloodha jechuun, dadhaboodha jechuun, fula haa sodaatoodha jechuun namni Oromoo irra jeenyummaa qabu hin jiru. Namni irra hodduu qabu hin jiru. Illaa waliin quudhanii warra walii quudhu Rabbi haa godhu. Warra walii quudhu, ka wajji nyaatu, ka walit dahatu, ka waa walit dhoyfatu, walirraan dhoyfanne Rabbi nu haa godhu. Akka Rabbi haa beeysisu. Waan fuula walii waan duyda walii garagale fuula Rabbi walitti haa garagalu. Fuula walii gara haa galchu. Rabbi wal haa beeysisu. Heewa isaa nurraa haa qabu. Aduwwii nu barbaaddu Rabbi akka fedheen nurraa haa qabu. Aduwwii nu barbaaddu akka fedheen nurraa haa qabu. Biyya teenya irraa abbaa nu haa godhu. Biyya teenya abbaa nu haa godhu. Rahmata waliin nu haa dhaabu. Rabbumaa bakka nyaattu nama hooqa. Rabbumaa dande'a. Makhluuqa isaa dande'a. Gaaf tokko Nabiyyallaahi Iisaan jedhan. Ar'aan tana addunyaan dande'a je'eeti waan danda'u hundaan qophaa'e jedhe. Waan ajaa'ibaa. Ogguu inni akkasi qophaawee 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 qophaawee.